Shamarran keenya, Rabbii keessan sodaadhaa, jiruu teessan hin gubina, umrii teessan bilaashitti hin fixina. Ala teessee faa heerumtee ka ilmoo takka hin dhalin, jaarsi biyya jira, as teessee maallaqa itti ergiti. Meeqa garre warra akkasii? Wallaahi, ta mana jaartee taa'inuu ergi mana jaare. Amma ta kanan gafirraa hin gala, lakki lakki, qalamaa fi hulaa itti godhaa ergi ni ergiti. Amma khalaas gaa kurfaawee wahimmi bitadheetiin firraa deemaan jaa, lakki lakki, eega ka dhuftu taate amata kana baatii jaa obsiiti televizoonaa fi maal nu ergi. Tuni gowwumtiin sobamte quban qabdu kuni mujrimaa faasika ajaa'ibaatii gada akka godhu jiraatu. Amma kaatee gaafa waan kana ergitee isiin achiin deema jettu, tilifoonni itti bu'u. Aloo, ee. Intalli ati bakkitti as deemtu hin jirtu, gurbaan manatti fuudhee jedhaniin duba. Yaa jara keenya, dubbii tana dhageeffadhaame. Wallaahi, intalti tun afaan siitiin natti himte. Afaanuma siitiin. Akkan na godhe jette. Akkamiin ta'a? Haa, intalti tun hin maraattu. Huccuu ijoollee miiccee. Inumaa tana keessa tahaffaadaa gartee dulloota irraa jijjiirtuu jira. Tana keessa hospitaala teessee fayya dhabaa tajaajiltu jira. Ta nyaata gootu, ta huccuu miiccu. Ta jidaara hiixuu jira. Ta meeshaa makiina irra buuftuu jira. Ta nyaata gootuu jira. Ta haawiyaa gootuu jira. Akkitti isiin maallaqa kana fidde Rabbii tokkicha malee namni hin beeku. Haya, intalti tun gaafa jiruu tana keessatti akkas taate waa ergite. Waan isiidhaa san mujrimni faasiqnichi irraa yookiin zinaatti godha yookiin farshootti dhuga, ta biraatti fuudhu, intalti tun kasaarte mun kasaarte. Duuba tanaaf jecha, yaa warreen ala jirtan, yaa shamarran keenya, Rabbuma isin uume sodaadha. Jiruu teessan hin gubina. Wallaahi, irra hedduun nama gartee wahiin mana jaaree fixajuu boddi isaa kasaara. Maaliif? Ganamarraa ala bahuunu dangaa Rabbi cabsuudha. Ala baatee hoo mee laala, an meeqaan beeka ka abbaan kaadeen beeka. Dhiiraas haa ta'u, dhalaas haa ta'u. Meeqaan beeka ta haati kaadde maallaqa. Haajaatti baane jedhaniini. Meeqaan beeka ta eessumni kaade. Meeqaan beeka ta obboleettiin.